Soof kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii, akkam jirtan? Nagaa jirtanii? An nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Baga nagaa naaf taatanii. Har'a jechuudha, ergan Birhaan bira dhufee guyyaa 4 guuteen jira. Jimaatan dhufee har'a ammoo wajjaa duraati yookiin wajjaa duree jedhama jechuudha. Inna amma galuudhaaf na gaggeessuudhaaf qophaa'aa jirti. Na gaggeessii, na muddama, nan jarjara, dafee galuun qaba gara manaa hin jedheeni. Innaa ishiin illee na gaggeessuudhaaf mana biraa uffadhu uffata naan jettee baatee na biraayee. Garuu dhuma kanarra piraankii godhee deemuun barbaada. Piraankii godhee deemuun barbaada. Qarshii 4000 kuni boorsaa kana keessa hin qaba ture. Innaa isa san dhokseetan jechuudha. Qarshiin na jalaa badee jira. Isinumatu na jalaa fuudhee, tiraanispoortii hin qabu jedhatan qawwuxxi godha jechuudha. Maal akkanaan jettu wajjumaan kan ilaallu ta'a. Qarshiin awwaala amma. Gonkumaayyuu piraankii na gooti jettee hin yaaddu. Sababni isaatti sani piraankii isaan godhan beeku. Immoo muddamaan jira. Jarjaraan jira waan ta'eef gonkumaayyuu hin yaaddu jechuudha. Ofii isheetii dhoksitee tuna piraankii na gooti jettee yaaddu. Amma mana fincaanii deemte, mana fincaanii deeme tan dhufanaan jettee. Maal akka jedhuun hin beeku. Akka malee intin jechaa jira, Yesuus. Sodaachaa jira akka malee, maaltu itti dhaga'ama jedheeti. Inni jedhaa bu'e. Guys jechuudha. Naaf turaa amma isheen naaf dhuftutti jechuudha. Yeroo jalqabaatiif nama kamiyyuu piraakii godhee hin beeku. Nama kamiyyuu jechuudha. Lapheen kiyya akkas tuk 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 na jedhaa jira. በድዬ እዚህ ውስጥ ብር አድርጌ ነበር እኮ። As keessa birrii godheen dhabe. Birrii? As keessa birrii godheen dhabe. Kanaafuu kan ta'e mana shaabaanuu daddafe. Na dhukkubaara baay'ee. Qarshiin dhabee isin jechaa jira birrii. Qarshiin makkaan maalitti? Qarshiin kan ittiin deemu. Maal ta'e? Hin jiru, boorsaa kiyya keessa inni fuudhee. Haara bannash namni fuudhu hin jiru? Indee qalbii akkanaa dhiisi. Qalbii miti birish. Kaleessa qarshiin qabadhee turte ati argite miti? Kunoo boorsaa kiyya keessa. Beetii! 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 ኑል ቤቲን ጥራት፣ ባባንም ቶሎ በል ደደፋ። ጉድ ይበል ደግሞ በጣም እርግጠኛ ነህ ብር jala fudhatteetta? Kunoo na jalaa bade jedhaarti. Beeti. የላክሹ ገብቷል። ስም ብር na jalaa bade፣ ብር ጠፋብኝ ያለች ነው። እዛ ጨርሳ ታዲያ እኔ ጋር ነው እንዴ? እዛ ጨርሱ። እንዴት? አንቺ የሰውን ቦርሳ ነስተሽ ነው ወደዚህ። እዚህ ያገረ ሰው ነው ሌላ አይደለም። እኮ አይ አነሱም eenyulleen kaasu. እና ታዲያ ምን መንፈስ ነው የወሰደበት? Namni tokko kaasu maal jechuu barbaadaniati gudii bar. አይ ስልህ keessa namni tokko Akkasii ስርዓት እንዴ ammaan dura nama jalaannee beennaa maal qabna? kun argamu baannaan of eeggadha asisanii. እንዴ ati safaan guutuu akkas jettaa daa'ima fuulduratti gudii bar. Kaleessa birrii beekamu ta'e ara bannaatti callisaati ደግሞ gudii. Birrii 4000 as keessa jirta. Amma hunduma kaasan mooree. Hundumtu hin jiru. Aaran kufe taa uffata keessa shaanxaa sana irraa gara. Rabbi shaanxaa kee irraa gara Kiristoos qalbii akkanaan beeku ani. Hin jiru. Baay'ee shaanxaa isaa fidi gara. Wayini ani ofii kiyyaa fuudhaan jira. Nama shakkitu natti himati. Ay namuu Kosuu beetii. ምን ትሸከማለህ? Beetii. Ani keessuma Afaan kee qabi. Qoy amma immoo asiin dura iqaa nama jalaallee beekamu maal qaaquu barbaadaa tumti ishii miti. Beekamu baatullee Ofoo sitti fuudhe laata. Kanaafuu isin sadiin keessaa nama tokko ni jedhu. Ay sitti fuudhe ta'a. Akkatti nuti fuudhee adda. እና ቤቲን ደግሞ wanta tokko kaastu dhugaa dubbatu. Ate maal ነው ያነሳው? Eenyu kaasa gara ta'e? Jedhu. Qarshii kan jedhamu as keessaa hin qabu. Ati nama shakkitu yoo jiraate natti himi. Borsaan Jechuun ani keessa አይደለም። Lool በቃ። Yoo sillee ta'e. በቃ። Ana ይህ maal beekame? እንዴ ቤቲ ቦርሳ፣ ይሄ ቦርሳ የት ነበረ? እሱ ነው እሱ ያስቀመጠው፣ እኔ አላነሳም። ኮቴ እዚህ ነው ነበረ፣ ሁሉ እዚህ ነው ነበረ። እኔ አላነሳም። ምንም ማድረግ አልችልም። እኔ አላነሳውም። ስለሆነ ለመናገር eenyulleen kaasu nan beeka jiru asitti odoo birri meeqa rafarrafamte ishiin hin kaastu, mucaan kun ደግሞ saantimii dolchee hin kaasu እና oo ana jechuu barbaade dhiifama. Jechuun eenyu fuudhaan tiraanispoortii hin qabu. Tiraanspoortiin kenna garuu ani birrii kenna argine እንዴ ጉዲማ። ስንት ብር ጠፋ? 4000። ቤቲ አንቺ ወስደሽ ነው? እኔ አላነሳም። አንድ ዶልቼ ነው። አውቃለሁ፣ ቤቲ ምንም ነገር እንደማትነካ አውቃለሁ፣ ግን አንቺ ልብስ አጥበህ 200 ብር እዚህ ልብስ ላይ ነው፣ እዚህ ነው ያለ አንቺ ሰው። እኮ የኔን በቀደም የንጋደፈተ ዶሚጫ። እኔ ዶልቼ አልፈልግም ሰው። 200 argitee keessaa baastee naaf kenni. እኮ eenyu dharee kan fuudhee amma qarshii kiyya? እኔ አልፈልግም። ሌላ ገንዘba keenya illee namni as hin jiru. Callisee ሌላ ቦታ አስታውስ። bakka biraatti galtee ta'a. Akkamitti bakka biraatti gati siree fuudhee iyyuu hin baane, qimmaasha bichaadha kan fuudhee bahee, erga dhufee immoo walitti deebiseen iddoo tokko kaa'ee jira. Akkamitti dhufuu danda'a? Tiraanspoortii yoo qabu jedhamtu nu oolu. Qoy amma wanti naan jedhu mana kana kan jiru nama afurii. Mana kana kan jiru nama afur, isi nama 10 yoo ta'e oon kaasne eessaa finna? Maal qarshaati? Mana keetti badine qarshiin. Abadu kan mana goone maal gochuun irra jiraan? እንዲህ አይነት መልስ አትስጥ ለእኔ እሺ። እንዲህ አይነት መልስ አልፈልግም። እንጂ እንግዲህ አንቺ ቤት መጥቶ ገንዘብ በቃ ኑራ ani kaasne እንዴ? እሺ amma kaffalee fidaa. Eessaa fileen kaffale? Maal kaffale? Hin kaasne, bakka biraatti gattee ta'a. Gudi bar. Moositu kaase. Isin deemee 3 si bira turteetti miti. Bal'ata nufi fuula dhukkubaara moositu kaase kana kanatu baay'ee dubbataaf jirtu. Beeti. Mana yaalaa kan አንቺ dhageessaa. ብር አላየሽም? እውነት እኔ አላየሁም። እዚህ አስቀምጫ ቦርሳ ላይ ይሄ ኮቴ ትላንት ያስቀምጫ እዚህ ነው። አቶ ati argine እሷ ኦሮምኛ ስለማችል ነው። Ati argine lukaan tutte malee. Harkaanillee tun lukaanillee tun. Nu oole risiif godhe. Ishee amma maalidhaan hin gala? በደንብ ቤት barbaade rabbi. Baay'ee baay'ee nama gaddisiisa. Birhaan ደግሞ argaa jirtu miti maal akkami si biratti hin fattashee jira, lamaan isaatu keessa hin jiru, innaa eessa deeme jira? Osoo jiraate hin bahure. Amma dubbiin akkanaati. Ati keessummaa nama dhufteemi amma qarshiin kee eessatti illee abadu, asitti illee abadu. Erga asi bali jette waan irra geette natti miti qarshii kan kee eessaallee fuunee sii kanfala. Illee qallee. እና ታዲያ akka badeef akka hin banne eessatti ishin akka gattan hin beeku kun naannoo godhashee maal ishee godhare. አረ ሌላ barbaadii በእናትሽን። Eessaan barbaada Birhaan? Argaa jirta miti boorsaa keessa kan jiru iddoo biraa eessa jiru keessa jiraatu. Anuma manni miti. ቤቲ እስቲ አስቢበት እስቲ ድንገት ምናልባት ከዕቃ ጋር ወጥቶ አንተን ጠረጥራለሁ። አንተ ኮት ነው ከፍተሽ። እውነቱን ነው። ሎል በያሲ callisee daa'imarratti sababa hin godhin, kottu ati hin bo'in, hin bo'in ishee situ kaase hin kaasne hin kaasne. እ? ቆመ ገለፈች እኮ። Wuddoochi bilbilli bakka jiru isaan hin argine, dhiifama naa godha. Dhiifama naa godha Birhaan. Guys jechuudha. Birbira dhokseen jira waan ta'eef isaan hundi isaaniitu hin argine. ይደብራል። Nama jibbisiisa waan akkasii ishee. Ofuma kiyyaa fi fuudha dhokseen jira, kaameruma duratti anatu dhoksee keessaa baasee qarshii kiyyaa. እና garuu intini Biraaniif abbaan manaa ishee wal lolaa jiran dhugaa rabbii jechuudha. Mucichi immoo himu. Lool. Mucichi Kottu amma eenyu akka ta'e addaan baasneerra. Situ an situ waliin ate achi. Beeki ደነገጠ ደነገጥሽ? Prank ነው። ይቅርታ ጠይቃት እሷ። በጣም ይቅርታ የኔ ቆንጆ። ያው prank ቪዲዮ መጨረሻ ሰዓት አደርጋችኋለሁ ብዬ ነው። ያው Birhaan immoo jechuudha waan akka hin beekne rabbi intinidha. Muddamaa waan hin jiruuf isheen illee mana yaalaa deemuudhaaf waan kaatee jirtu. Na dhukkubaa jira odoo na dhukkubaaru kanarratti dhibee ani dubbachuu dadhabee bara eenyutti akkan dubbadhu namichi dammoo natti lola lafaa ka'ee asitti. Isinumatu fuudheen kaffallaaf illee jedhee jira. Garuu yaw prankii. Noon prankii akka ta'e beektee taate. Dhaga'ee jira na fakkaate. እና akkasii isiniin jedhaa jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kooti haala kanaan xumureen jira. Yaa'u kana caalaa anis freshiidha yeroo jalqabaatiif prankii godhuudhaaf jechuudha. Akka yoo jaalattan prankii biraa isinii qopheessa, galatoomaa.